Shabaaba, shabaaba, shabaaba. Subhaanallah. Rabbuu isinii ta'e. Ee wallah. Shabaaba. Rabbuu isinii tahe. Taya Rabbii, Rabbi isinii haa awwaatu. Diinii Rabbi isinii haa ta'u. Duniyaa Rabbi isinii haa ta'u. Goota hawwataa Rabbi huffastii Rabbi isinii haa godhu. Ummata biyyi diinal Islaam irratti gad dhaabatu Rabbi isinii haa godhu. Ummata diinal Islaamiin aalama Islaamaa hoogganu Rabbi isin haa taasisu. Isinillee godhee ilmaan isinirraa baatu warra diinal Islaamiin qabatee huffaada tahee, ulamaa tahee, dakaatiraa diinal Islaam tahee biyyi irratti gad dhaabattu Rabbi isin haa godhu. Isinuu warra diinal Islaamiin biyya dhaalu Rabbi isin haa taasisu. Biyya biyyi irratti guddattu Rabbi isin haa taasisu. Shabaaba biyyi irratti hikmaa godhattu Rabbi isin haa taasisu. Shabaaba biyyi irratti hojjettu Rabbi isin haa taasisu. Rabbi isin haa tiisu. Coraan ijoollummaa nama dogongorsa. Dogongorri tokko isinitti hin argamini, hikmaa guddaa Rabbi isin haa ijaaru. Walumatti yaa Rabbi nu ijaaru. Aalimman yaa Rabbi nu ijaaru. Haadhottoota yaa Rabbi nu ijaaru. Ilmaan keenya yaa Rabbi nu ijaaru. Dubra keenya yaa Rabbi nu ijaaru. Uffaata yaa Rabbi nu ijaaru. Dargaggoo yaa Rabbi nu ijaaru. Manguddoo teenya ija keenya yaa Rabbi nu bulchi. Umrii barakaa keessa yaa Rabbi nu kaa'i. Umrii barakaa keessa nu kaa'i. Manguddooti teenya rabta dhiiraatiif kan dubartiillee yaa Rabbi nu tiisi. Umrii isaanii barakaa keessa yaa Rabbi nu kaa'i. Hikmaa guddaa yaa Rabbi nu taa'i. Ilmaan isaanii ta isaan kaddamtu yaa Rabbi nu. Ta isaan kaddamtee irratti milkooftu yaa Rabbi nu. Walumatti yaa Rabbi nu milkeessi. Walumatti yaa Rabbi nu milkeessi.